Jechi sagalee jabaa qabu isa kami? Filannoodha filatta. Jechi sagalee jabaa qabu isa kami? A. Bade, B. Gate, C. Badde, D. Laagaa. Irran sii deebi'a. Jechi sagalee jabaa qabu isa kami? Jechi sagalee jabaa qabu. A. Bade, B. Gate, C. Badde, D. Laagaa. Caa badde. Argattee jirti. Harka dhahee harka dhahee. Jechoota armaan gadii keessaa jechi sagalee dheeraa qabu isa kami? Sagalee dheeraa. A. Laga. B. Lafa. C. Laagaa. D. Nama. C. Argattee jirti. Harka dhaabi. Itti aansee. Isheen kubbaa bakka duwwaa. Isheen kubbaa bakka duwwaa. A. Bitan. B. Bite. C. Bitte. D. Bituu. C. Bitte sirriitti harka dhaabi. Itti aansee. Tole sirrii dhaggeeffadhu ajaja. Jechoota armaan gadii keessaa jechi sagalee irra butaa qabu isa kami? Jechoota armaan gadii keessaa jechi sagalee irra butaa qabu isa kami? A. Mana, B. Laga, C. Harka, D. Mana. C. Harka argateera. Sirriitti harka dhaabi. Harka dhaabi. Jecha gaara jedhu sagalee dheeraa kan qabuudha jedha. Jechi gaara jedhu sagalee dheeraa kan qabuudha. A. Soba, B. Dhugaa, C. A fi B. B dhugaa argatte. Argatte harka dhaabi. Harka dhaabi. 11ffaa jettee? Ee. Lakkoofsa laalaa kunillee jijjiiramuu qaba. Okay. Jechoota armaan gadii keessaa jechi sagalee dheeras irra butas qabu kamii jedha. Jechoota armaan gadii keessaa jechi sagalee dheeras irra butas lamaanuu waliin qabu isa kami? Sirri dhaggeeffadhu. Jechoota armaan gadii keessaa jechi sagalee dheeras irra butas qabu isa kami? A. Daandii, B. Kitaaba, C. Harree, D. Muka. Ah, wow, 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 wow. Gaafii baay'ee cimtu deemte. Asmaa Idris. Fi 18. Okay. Yeroo dubbifamaan gosa adda addaa dubbifamaan yeroo dubbifamaan gosa adda addaa 2 walitti aanee dhufu sagalee kamtu uumama? Yeroo dubbifamaan gosa adda addaa 2 walitti aanee dhufu sagalee kamtu uumama? A. Hudhaa, B. Jabaa, C. Irra butaa. Yeroo dubbifamaan dubbifamaan Yeroo dubbifamaan gosa adda addaa 2 walitti aanee dhufu sagaleen uumamu kami? A. Hudhaa, B. Jabaa, C. Irra butaa. C. Irra butaa. Wow, Sirriitti wow, harka wow. dhaabi. Jecha dhadhaa jedhu keessatti jecha dhadhaa jedhu keessatti qubeen yeroo 2 deebite qubee tami? Jecha dhadhaa jedhu keessatti dhadhaa jedhu keessatti qubeen yeroo 2 deebite tami? A. Dha, B. A, C. B, D. A fi B. Irran sii deebi'aa dhaggeeffadhu. Jecha dhadhaa jedhu keessatti qubeen yeroo lama deebite qubee tami? Jecha dhadhaa jedhu keessatti qubeen yeroo lama deebite isa kam? A, dha, B, A, C, B, D. A fi B'n deebi'e. A fi B'n deebi'e argattu. Harka dhaabi sirriitti. Ji'aan tokko gaafii tana nasiiban qaba. Dhaggeeffadhu. Abshaala jechuun bakka duwwaa jechuudha. Abshaala jechuun bakka duwwaa jechuudha. Achi bira. Mucaa sana dubbis kan asii jala jiru. Kan eedhe.